Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessanuu sinin jechaa ani kan hin jedhu gaa'elli bifa namaa dhofsaa ayyuu haadha manaa seedoo warri argitan baay'een keessan argitaniittu kallattiilee garaagaraadhaan sheerii gochaa jirtu jechuudha daawwachaa jirtu komentii keessanillee isa sin barreessitaniif illee ilaalee dubbiseen ajaa'iba namni akkatti jaalataa warruma kaleessa harrabsaa turetu har'a ishee leellisaa jira. Shijaalachaa jira jedhee ilaalaa ture jechuudha. Eshi seedoonoo eessa jira? Maalirra gahe? Sumayyaanoo akkam? Maalidha caal jedhanii siniin jechuun jaaladha. Warri quba qabdan jirtuun siniin jira. Garuu waan isaan beeku hiriyaa isaanii kan taate awwaani ilma tan caraccarti jechuudha. Seedoon akkana godhee seedoo baqachuudhaaf bakka geeddarachuun qaba akkas ta'uun qaba jechaa turte jechuudha. Garuu ani kan ajaa'ibee na dhiisuu dide jechuudha. Hayyuudha jechuudha. Kan beektee jechuudha shaarbii xaqalalachuu hin dandeenye jechuudha. Ani yeroo tokko qomee nan xaqalaladha dhugaa dubbachuudhaaf madaamin kooyyuu jechuudha. Biyyan dura ture keessatti ganna qallalli godhee naqa qorna rukunnee fi uffadha jechuudha. Ati ganna musliimaa bunaa kiristaana naan jetti turte jechuudha. Naqa qorna rukunnee amala koo keessatti akka malee sin danda'u qorra sin danda'u jechuudha. Hani ishiini yeroo xaqalalattee dhuftee innaa ishiin fuulduratti sirreeffattee akkanasitti xiqqoonnaa ture irraa bu'een. Irraan taa'u achi booddee dugda duubadhaan lafa irraa haraa jechuudha. Amma waa'ee yuutuubii si dhiisanatti fakkaata yuutuubii irra sin jirtu tiktookii irra jirti jechuudha. Tiktookii irraa sochoosaa jirti jechuudha. Akkam niikaan irraa hiikameera natti himame warri yaada ishii qabdan dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee jechuudha kan nama fakkaatutti kan namarraa deemu faana yoo deemanii namatti tola jechuudha. Wanti hundumti isaayyuu toora mataa isaatii qaba. Ayyuun maaltu akka geessee seedoottillee jaalala seedoollee ishii qabachiisillee hin beeknu. Seedoo yeroo hin jedhamu seedoon nama gaarii miti jechuu miti. Seedoon nama gaariidha. Seedoon gootadha. Dhugaa diinaaf karaa kan hin laannedha. Jabaa namaati nama yaada qabudha nama namaaf tolu nama gargaarudha kallattii kamiiniyyuu jechuudha. Akka miidiyaa irratti arginatti lafarratti egaa hundumti kiyyayyuu hin beeknu. Haa ta'uyyuu malee abbaa daa'imaati abbaa gaa'ilaatidha. Akkaataa isheen ittiin jaalattee egaa akka dura laphee ishirraa akka jaalachaa turte inni immoo biraankii taasisi jedhanii biraankiin taasifamee isa jaalala ishee duraa sanadhaani sababa biraankiidhaan gaa'ela kanatti galtee gaa'ela kanatti galtees immoo waggaa tokko waan guutameeyyuu miti garuu haa ta'uyyuu malee waggaa tokkoon guutuudhe nama waan akkasiidha. Guyyaa gaaf tokko boqodheen beeku maal taate naan jedhee akka abbaa manaa haadha manaa bakkee fuudhee naan bahee maaltu jira maaltu hodhate naan jedheen beeku bilbilallee naan kaasu naan bilbilee fi bahee deemuu duwwaadha jette dhuga dubbachuu wixxisaa turte narraa baradhaa narraa hubadhaa dhiira sin jaalatetti malee dhiira ofii keessan dubartoonni jaalattanitti hin heeruminaallee jettee turte dhugaadha. Dhiirri gaafa inni nama jaalatu gaafa ofiisaatii gatii baasee si bira dhufeedha malee gaafati gatii baastee bira dhatte miti jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni shamarran kan ittiin isaan miidhamanii maalidha hojjettaniitu ta'e ofiisaaniitti jaalatanii bira deemu jechuudha. Erga bira deemanii booddee yookiin immoo immoo gaa'ela dhaabbatanii booda situ barbaadee dhufe kan jedhuun bakka jaalaluma isheen jaalatteedhaanii dhadheessee kan abaarullee baay'een illee ni jira jechuudha. Haa ta'uyyuu malee isheen egaa hubannoo nuuf kennitee jirti jechuudha. Isa kana isiniin jedha hammumarraa kaasaati warri jaalattan ofii keessaniif barbaaddanii dhiira of eeggannoo guddaatu sin barbaachisa jechuudha. Of eeggannoo guddaa keessattuu immoo jechuudha dhiira ofii keessanii jaalattanii inni amala isheetti jijjiirrate hin sossobina dhugaadha. Akka daa'ima sossobdaniitu taanaan hin guddatu otoo hin taane in kufa jechuudha. Sin harkaa bu'a jechuudha.
gaa'ela irratti susubbaan hin barbaachisu. Wal kabajuudha, jalala qixxee wal jaalachuudha. Bakka waan namarraa eegamu tokko taasisuudha malee na jalaa hin deemin, na jalaa bakka hin bahin jennee kadhanna taanaanii boruu har'atoo hin taane boruun miidhamna. Boru jechuudha gaafa wanti hundumtiyyuu iddoo isaatti qabatee deebinee miidhamtoota taana jechuudha. Shamarran immoo al tokko miidhamteetti taanaan rakkisaadha. Of eeggachuun barbaachisaadha. Siniin jechuun jaaladha. Gaamma isheenii tokko hin bareeddee faayettee shaayettee shurrubbaa ishee fittiggi gootee dhaachuu jalqabde yeroo isheen xaqalalattee mataan jalaan hin ba'a, wiigii qaba. Qeensi ishii sun hin jaalanne gaa akka amantaa isaaniittis hin barbaachisu. Isa sirreeffattee wiigii ishii xaqalattee babbareeddee shaayettee obboloota ishii faana hiriyoota ishii faana akka barbaadde sirbaa akka barbaaddetti dhugaan siniin jedha jechuudha. Kanadha siniin jedha. Uumama wanti ishee irratti immoo hin jiru. Yeroo baay'ee namoonni otoo deesseef himee bareedadha naan jedhu. Ani illee hin da'uufillee hin da'u jette dhugaan siniin jedha. Nama na bira hin jirre nama haala tiriitiin goone akkamittiin hin da'aafi hin da'u jette murteeffatte. Maaliif jennaan ana waan baay'ee na eeggata jette. Yoo dhugum deesseetti ta'ee namni mucaa ishee faana ishee jaallatu hin jiru yeroo ammaa kana. Wanta akkasii hin jiru. Amma ilmoo baatanii gara gaa'ela biraatti seenuun ulfaataadha. Akka durii miti. Duratti tokko hin heerumu gaa'elli sun edda diigamee booddee mucaa ishee qabattee gara abbaa manaa ishee hidhatti. Amma wanta akkasii hin jiru. Namni hin barbaadu. Nuroo widdinoo. Widdi. Namni tokko abbaa manaa fi haadha manaa ta'ee ijoollee isaa sana faana iyyuu jiraachuudhaaf ija isaa dunuuf qachaadha. Kanaafiyyuu baga diddeeyyuu sababiin isaa baga diddee siniin jechuun jaaladha. Amma Sumayyaan maaf Seedoo Waaqayyo walitti haa deebisu. Sumayyaanis akka jettutti waan deebitu fakkaattu. Maaliif jennaan akka barbaadde ta'e jettee 10 fuudhii yoo barbaadde jetteen tacamaallaqi jettee bakka jechuun tuffatteetti. Sababiin isheen ittiin tuffatte immoo Gondor, Baardaar, isadha tokko Harar, Yamanitti gisee meeqa deebi'an isheen biyya Ameerikaa godhatte, Awurooppaa yoo seente, Jarmanii yoo seente wajjin nan seenaa jedhe akkaatu jettee tuffatteetti jechuudha. Dubartiin tokkicha immoo nama tuffannaan tuffatteedha dhugaan siniin jedhe. Tuffatteedha dubartiin siniin tuffatiin dhugaan siniin jedhe. Beektu biyya keenyatti jechuudha. Obboloota dhiiraa 3tu jira. 3 sana keessaa 2 isaanii manaan isaanii baay'ee isaan sodaatu, baay'ee isaan kabaju. Ishiin tokko immoo abbaa manaa mo'atti. Immoo attiin hin ibsu. Akka ani otoonni dhoqqee yaruu nagarre. Kanarraatiin kan hafe akka barbaadde gara barbaaddetti leenjiste. Innaa dubartii baadiyyaa fakkaattu. Akkaataan isheen ittiin uffattu, akkaataan isheen ittiin hidhattu. Inni immoo bakka asirum iyyeessa du'aa fakkaata jechuudha. Irratti baatee ani yeroo tokko hafuura qabdi moo maalidhaan jedhan turenna. Isa kana dhagaayee bagasitti tolee ani nan argu jechuudha. Nan ajaa'ibsiifadhe ayyuu kanaan jechuudha. Nan dinqisiifadhe bifta akkasitti dhokate. Akkasumallee bakka waca bu'acha jala baateetti dhugumas jireenya sin ta'u gaa'ilas miti kun biyya makana walirraa fagaatee Seedoon yaada ishillee hin qabu. Sifanii kaayee waada gaariiraaf Sumayyaadhaa fi yeroo kana maaltu namatti dhaga'ama dhugaan siniin jedhee tuffatummaadha jechuudha. Bagayyuu waan hundumaa isaayyuu dhiste jireenya mataa isheetitti deebite. Egaa Seedoon jireenya mataa isaatiittis hin deebi'a. Yoo Sumayyaan diddeetti ta'e dubartii biraa dubartii bakka qixa isaa kan taate fuudhuu ni danda'a. Inni eeyyama waan ta'eef amantiin isaanii. Isa kanadha garuu immoo duraan dursee ayyuurraa nikaa buusuu qaba jechuudha. Isheenis akka heerumtuutti ka'a. Heerumtu miti heerumu. Heerumtu siniin jedha. Amma ishee jechuudha qaamni irratti mirkitannaa isheen
dhiichisaa dhuftu jechuudha. Hin sirbite yookaan nama ajaa'ibu yeroo waa'ee sirbite turte seedootti na heerumin jechuudha. Na qaamni sirbite turte na sirba lafti isiniin jechuun jaaladha. Isa kanadha. Eebbifamaa gooftaan sinaa eebbisu like subscribe gochuudhaan na waliin ta'a na jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. I miss you.